Hedduun si kabaja. Galatom. Tanuma. Tanuma. Waan biraa yellam. Haya, assalaamu alaikum. Galatom. Anis hedduun si jaaladha si kabaja galatom. Waggaa kuma naa jiraadhu atis. Tanuma. Istijaaba nama tanuma. Tunuu waan guddoo. Namni nama fadhu tokko wayi tapha. Razu maaltu kochiise? Aboo rabbi si haa kochiisu yoo namni kochiise. Yoo namni kochiise. Fati assalaamu alaikum. Muutirra jirta. Oo nama baasu jiran jechuudha. Ammallee dhaqee yoo namni baase ooditara hundarraan fudhadhaan. Si fudhatee? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami? Jirtaa zammaanuu keenya. Fayyaadha Latiifaa ta'in. Naguma Ijoollee isaa. ijoollee Arsii. Itayya. Lakki lakki. Ah. Dodola. Oh. Heerumte? Hin heerumu. Amata meeqa? 24. Oh. Ni qaraata? A'aa. Ah. Gara ittiin hin jiru. Maal godhi jirtare? Hojii dhuunfaa kootii hojjechuu jira. Jaarsa hin qabdu qara'utti hin jirtu lama hojii dhuunfaa hojjetu jirta. Haya. Mee viidiyoo banadhu. Viidiyoo banachuuf natti hin tolu beektaa jechuun Hayya assalaamu alaikum. Viidiyoo kun akkamtti hin ta'e. Mammaa dhufa namni as gubbaa akkana godhatu. Adi. Zammee koo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhiira isa? Maal jechuudha zamaana? Hai Sabrina. Yoo. Adda beena isa dhiiraaf dhala adda wallaalle sagalee waluma fakkaatti. Nagaa qabda? Akkana jette irra hayyoo maan qabu zammee koo. Rakkoon qabu rakkoo. Sabrina koo. Sagal na I fakkaatti miss you kijibu. so much zammee koo. Kijibu kijibu hayyee. Mee xiqqoo kijibiyaa. Waan na fakkaatti hin jee. Maal jette dhiiraa dhiiraa himoo. Sagaleen na cufame haboo. Na dhukkubu jira. Sabbaar zeenaa. Foozi habiibi. Mee viidiyoo banadhu. Dukkana keessa hin jira re'ee akka bibbanansa. Banadhu gaa akkam bananii akka itti banan hin beekaa. Wallaahi dukkana keessa hin jira. Ammas mana alaqaatiin jira ni beektaa kan jiru ummaa irra fudhu. Gandi nagaami? Nagee nagee galan haa dhageessami. Ee ee arran dhagee. Arran dhagee. Wallaahi. Wallaahi. Ee anillee bakka turte har'umaan dhagee. Sabri imaana. Nagaa qabdaami? Alhamdulillah. Fooloo godhaa jee tiktookii guddaan irra cufanii aba. Ayyee follow si haa mee daqiiqaa lama follow godhaan taraa takka warri 600 kun. Si dhageenya Anarraa eeme. Rabbumaa jaalala namaa tana sii kanneeti budaa hunda sirraa qabu. Aamin Allahu aamin barakaa warra qama'uti. Warra wal jaalatuuti. Yaada amraada kee rabbi si haa godhu. Dalal mee akkatti qaalee kee godhan duruu laa. Bismillaahi rahmaani An rahiim. bar ummata akkan na fadhu kana yaa rabbi Wallaahi shishee. yaa rabbi tamalkat shuuf wallaahi Rabbii si nanqisu 600 kun fooloo godhan allaa duruu 200 baani bar. na Wallaahi. fadhan ummata kanaan na fadha. Na fadha. Aboo fedha Amma wallaahi qabeenya wal guddaa na feffedha qabu aboo jira kana rabbii jira. warra na laalu kana tuttuqu ka follow na godhu ka taap taap na godhu. Hizbi ono osoo isaan geema taphadhu lakkii zammee geema taphadhu naan jedhanii tana sirraa haasa'uuf jira lakkii isin hin miidhu geema giduma takka takkan taphadha akkasitti naa godha iyyee wallaa uummata kana. What is people? Wallahi si Anummanni fedhan akka nama wallahi. fadhu maali? Si Wallahi fedhan wallahi maashaallah. hedduu Si galatooma fedhanii wallahi. si jaalatanii si kabajanii ay 600 700 seene akkam namni ishi ishi. Namni 300 follow na godhe, oh my goodness. Maaluma namni akka nama fadhu. Hanqina kun nama Wallahi rakkoo. jaalaltii teessan nama hinaafsisti. Ijoolleen teenya tun. What is Wallahi people? jaalaltii ta'e jaalaltii isaan sii qaban nama hinaafsisti wallahi zamaana. Hedduu wallahi. Nama hedduu hinaafsisaa. Maashaallah siif haa Too much, barakeessu too rabbiin. much people. Barakaa keessa si haa kaa'u. Amiin. Wallahi. Ni fadhan qureeshii isaanii kana ni fadhan gurbaan kun xaliila ni fadhan zammee si jaalan. Yaa Allah. Okay, anis akkasumatti isin fadha. TJ kiyya faa jira as jala wayii. Wallahi ishi ishee. An nama Feti fadhu Feti jaalladha Queen, nama thank you fadhu. so much. Bismillah bo wallahi. Wallahi wallahi TJ kiyya, I love you. TJ, thank you so much. TJ narraa jabeesse. TJ kun nama fannaana, nama hariifa long time wallahi. Yaa nama ariifan hin beekamu. Yaa TJ Eenyu kiyya kana TJ? follow follow na godhan TJ Wallahi fi gin jaalaltii namaa karaa tun takka TJ fi ishee. Sabrina follow na godhan gatiin buusa. Fuuna TJ koo fuuna Zemisha Fresh Family. Habibi kiyya fannaana mirxii barate TJ, wallahi. welcome. Mirxii bara. Thanks, I my boy. Ahoo anummanni kun jaalala qabsiisee jira wallahi TJ tanum dhodhoosa. Dhiisi bakka dhiisi yaaboo jaakketan baasini. Dhiisi. Zama kaya, tam gubbarta. Aja shida boss. Tuko sawa, tuko pamoja, tuko pamoja. What Usijali. these people? What these people? Anummanni kan nama fadhu maali amma jaalala qabsiisanii. Wallahi. Tuko pamoja, Fannaana wala ijoollee usijali. teenya wallahi. Tuko pamoja. Ijoollee teenya garuu hin beekan ijoollee teenya. Nibe tukaso umeshajua. Tuko pamoja. Wallahi. Wallahi sin jaa TJ Yes boss ke. raatee fudhadhu bareedaa fi. Narra Afrikaan Rashaad wallahi wallahi. Galatoom galatoom Anytime, anytime. galatoom yaada boonsitee jirtan. Anytime, yeroo feete let me know. Tuko pamoja, usijali. Sabrina Sa- Keniyaa wajjin turree minaafeeti. Ugandaan turan. Ay, Zamia, unanijua Kenya, Kenya ni beeta. Yomi masbene beeta la bado. Egaa nin beekami. Unanijua Kennedy, unanikumbuka? Yaa najua najua nakumbuka sana. Mimi na Ali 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 Daniel tuko pamoja. Itti deema guys, 600 hin geenye bara 400 dhaabbanne. Ali Botaramo. Tuko tena futremi. Yaa nin beeka gaa. Nura pa wakina Nura. Yo Yaa bado beeta labda najua sijui. najua. Yeah. Wahi bro TJ TJ. Wallahi najua sana. Habibi kiji. Tuko pamoja wallahi mtana. Maalin naa jirta? Iko wapi? Na niko hapo kwa Texas jira. Texas. Masha Allah. Masha Allah. Kam zamani, kam zamani. Giftiin fudhanne ree galan fudhadha. Hin fudhanne Gana. Follow naa godha. Gana Guys. gana wala zema ngaya. Sinje Oi. dura refu. Tawaddu sinje wana sinje komati komati jendu bismo. Oh, TJ kiyya. Hoi TJ Wajji kiyya. jira Follow naa tamaara. godha. Giftara ni qaban. Giftara. Feetu geema abbaa feetee wajjin taphata. Tawaddu abbaa feetee jira. Oh, what is Ishee. TJ taphadhu annaan gaa zamaanoo dubbiin cira dhumtee beek. Tawaddu wallahi. Jaallan qabsooti bar jaallan qabsoo haganama. TJ'n taphadhu annaan dubbiin cira dhumte TJ'n jennaan wallahi. Yeah. It is what it is. Yaa amma jarri kee kun dubbitee dhagaatii 600 guutaa jee an dubbannaan nurraa os Godhaa jaalladha. jiran. TJ fi Sabrina follow naa godhan karaa haasoo keenyatti. Si wara jira. Yaa thank you so much Oromoo tiyya dhugaa Sabi galatoomaa. haree qabdaa sabi duraanii too. Kiyya isaan numa jira xiqqoo wayii tattafee akka tokko godhu jiran. TJ mee baalla sittiin waan ni godha waan haa goosise haa please waan nama dhibuu miti. Follow naa godhan karaa haasoo No, keenyatti. dhagaye monetize gootaan Qureeshii akkatti godhamu sittiin himaa atirraa waan takka qofaan fedhawama san itti goota bakka. Maal godhamu? Maal feete? Siifina go'aan feete. Maal taate? TikTokiidhaan raayitii san itti goosisuu fi namni godhe hin jiru beekee nama lama moo sadi qofa Hiikni dhaqxee. akkatti godhamu hin jini. Oomishtoota Visa afaan card wannan feesa. Qarshii ati qarshii yoo ati siif masanitti. No, maallaqa sin gaafatu because I have YouTube award. Geema guddaa taphadhu. Okay. Ni Instagram taphata. Ni taphata zammi. Qureeshiin ni taphata. Ha Instagram akkam beeku baantii qarshii 10 namaa ta'a beekte. Instagram fi Facebook akkasumaan jiran. Immoo TikTokiin godhu Maher fedhe welcome. dura. Umar Oki. Nigga, I'm sure what I'm doing. Come over there, man. Qama yaadeeroo kiyya. Way TJ kiyya. Ida Texas tanaa dhukaasaa jirta. Dhuftee misooma eega baana. Makka makka Akka. makka kumi. Aboo akkana taphadhu taphadhu naan jeen geema guddaa taphadhu naan jeen tiyya akkatti mooraalii ta'e Taphadhu arganii. taphadhu warra nu wattu. Taphadhu irra dhaaddu. Waaw waaw. Wallaahi. Walaa cheza. Ni laalaga. Ni shijaala. Mooraalii nama akka keetiin mooraalii na godhu laalaga. Walaa shijaala Ni cheza laala. walaa. Mbano ni jamaa salama Aidanios tuko moja usijali. Abshir. Yeah. Wewe cheza tu. Namni laal Sabrina namni Naayiroobii ture. Namni Naayiroobii ture ni hariifaan jee ni jiruu beeka. Wallaahi siin jedha. Wallaahi Haa egaa. abbaa fi wajjin ni jiraata. Bulguu wajjin illee ni jiraata. No, ijoollee Nairobis muka bineensaa mukaa ijoollee galti. Bakka hundatti. Yaa Wallaahi. wallaahi. Abbaa feete wajji. Wallaahi na rakkaa namni Naayiroobii. Namni jiruu bakka jiruu wajjin jireenya achi barata mana qaraatiiti. Biyyuma hunda biyyuma waan sun akkasii bar karaan san akkasii waa Tun hedduu. adda tuni No, bakka Nairobi hin No, Nairobi hin gaan kara sanatti. biyyi feete biyya sana hin geessu. Nairobi hin gaan. Wallaahi Nairobi. Jiruu Naayiroobiin karaa caaltu san mana haa isaa qaraatii dhufeetis. Oh, amazing. Wallahi. An jaalaluma uummanni kun akkas si jaalatuuf tana misxiruma seenaa. Wallaahi. Lafa dhanii Yaa. siimuu addunyaa tana gubbaa Sabrina. Namni lama nama jaalachuu qabda. Jaalala namaa kennuu qabda. Namni jaalala namaa kennu gisee hunda jaalala fudhata. Waan nama kana waan nama fudhata beekte. Yaa harare maali dhiira keessaa si jaalatanii dhala keessaa na jaalatan beekte. Duuba warra wal jaalannaa Na dhibe gaa. Bar maaliif Wal hin feenaa. jaalatana maaliif akkas si jaalatan naa himsiin jedhe beektaa nama hedduun na gaafate maalumaaf namni akkas si jaalataa nu himiin an jaal yoo ati deebisaa naa deebiste deebisuma teessan hin geessaaf jeeti. Wanni namni waan an nama fadhuuf. No, zammee like nama kana bakka wallaaltee biyya qaba. Ammas dhugaan dubbatan akka jibu. Yaa. Saniif na fadhan dhugaa baana Ija gurbaan. dibaan beeku ni dibaa. Ija dibaa dhaan deemuuf Yaa wallaahi Yaa. maashaallah wallaahi sirratti haa irraanfatu boo. Wallahi. Yaa Rabbi ol na fuutee lafa nan dhoose. Du'aa kadhatan guddoon. Waan lafa nu Oluma dhoosisu oluma takka oluma illee inni rabbiin jira. nurraa qabu. Ee olum. Wallahi yaa Rabbi ol na fuutee baqnan godhin. Wallahi baqtan Oluma dubbii. inni jira. Tap tap godhaa guys share godhaa gaa. Ijoollee tana follow na godhan TJ fi Sabrina karaa haasawa kiyyaatiin deema gaa yoo isin dabbaruu baate. Follow isin haa godhan. Yaa ee bakka 600 guutaa gabbuun aggaayis. Yeah. Thank you. Thank Okay, you. boss. All right. Aye, see you bro. Thank you TJ. Haa tolu. Hiigaa zammee koo Wayyee koo 600 nurraa guutaaf namni jettu nu haa buutu. si yaadee si yaadee si yaadee kaleen na bishaan hoyitee yaada keetiin. Yaa Rabbi jaartii tiyya TikTok kana galan jiraachisan. Maal si godhe? Ayyo dumaashii moo Ah. may dumaashiis may duwwu duwwu. Ah. Itti himtee akkana feetu. Itti himee bar si tanaaf sirraa hostee bar. Wali feena ittiin. Dumaashiyyee wayyi anillee si fadhanaan jette onnee irraa si fadhanaan jette. Maasha Allah. San booda gisee na feete akka akkam taa'e? Subhaan fadharee nama fedhuun gaarii rabbiin wal fedhaa jee wal feena nama rakkoo qabu. Anaa si fedha waa'ee tira fedhi siin hin jenne. Insha Allah. Sabrina warri cinaa warra duraan follow si godhan saagaa 600 guutuu didani. No no lakki dubbii xiyyaa sun ta'inii fi Sabrina nurraa osii bu'ii jaamu jiranii bar dubbii hasafaata akkana kana Jaanii feenu. agartaa? Ambar ja'uun si gaale. Bakka nurraa gabbu hiika. Hin bu'u. Kanuma nama qoranii bu'u jechuun akkam. 600 guutaa hayyee guys. Awwee si horee tiktookiin horee mana kun. Laa mija ish gabbu naasi buusi. Zamana zama. Afaan baalagini ish anaa sababa barbaadu sanu. Ani si horee waa'ee horuu fi maarree afaanuma nama kan nyaatu hin beeknu addan. Maal na qorta? Ho'i si horee nu guutteetuma afaan. Ho'i namni inuma qallaali horuun horuun tun. Astagfirullah alazim. Ho'i si horee afaanuma akkam beeka. Qoy. Bareedduu kan harka Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Zaman Akkami nagaa? nagaa jirta. Alhamdulillah. Ijoollee isaati? Ay Sabrinaan Sabrinaan dubbisaa na galchennaan na didde. Deemsiif Sabriin dhiisa dhalaa dhalaa dubbiftummaan jibbaan addunyaa kana gubbaa irraa nama irraa gabbii meesha. Sabriinaan dubbise jenna. An guddaan kun osoo as taa'u Sabriinaa maal natti haasofta? Sabriinaan dubbi. Dhalaan bareedduun qofti argadha. Assalaamu alaikum. Alaikum. Wa alaikum. Hidhii maal taate? Maal ta'e zamaana? Nidii suugoo dhuyde. Yaa. Uumaadha. Uumaa akkanaati jira. Uumaa akkana jira. Ani dhageessaa ida. Si namatu jira. Hidhiin akkanuma. Eeyyeen. Laal chapstick akka jira wal harkisan san gad. Ahaa. Taraa takka qofan dibatanaa. Ayyee. La arra gisee xiqqoo dibatte boorus xiqqoo dibatta. Tamaam. Kan kee kun immoo faagaa bee. Inni fi Ee ni guddate. haya ni jijjiira. Ijoollee isaati. Baale. Kanaan dura wal baranne bara. Ijoolleen baalee qashtii. Maalumaa bakka na fedha warri baalee kun. An jaalaluma warra baalee kana. Amata meeqaati? 27. Akkas gootee? Yaa. Haa? Eeyyeen. Amma 27tti akkas godhuu qabda. Jaarsa ni qabda? Hin qabu. Kan jaarsa hin qabne akkas goote? Mimi sitaki tunaongea hivyo. Just Najua situdubbisuu hivyo. barbaadeti Okay. like my brother. Thank you. Yeah. So Thank you. I just Thank want to you. greet you bro. Okay, pole. Asante sana. Okay, karibu. Bye bye. Good Sijali. night. Okay, see you. Thank you. Hariifa bakka ijoollee Naayiroobiitti ture. An uummanni hariifni kun maana naanneessa. Maana naanneessa hariifoonni. Hariifni na naan. Mee mee ijoolleen Suudii argadhaa isintu jaalala beeka. Ijoolleen Suudii qoftiin. Ijoolleen Suudii qoftiin. Assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam maali mirqaanni dilli kun. Nashaa siin nama mirqaan fidaa siitu mirqaana qabaa bara. Wallaahi miira keessa na galchite. Hayi. Salaamtaan mee takka taatee salaamtaan suddas na jette wallaahi. Salaamu alaikum. Wa'alaikum salaam. Akkam nagaa qabda? Fayyaadha zamaanoo. Roozii? Hii, Yeroo dheeraa si ergee nana kuu diddee aboo si feenaa beekadhu nuti. Nam meeqaan hunoo bakka tana balleessite dubbii. Hedduu wayi nama dila tokko si fedhe aboo. Siin nafa si qofaan nafa dhan jee. Akkin jee. Haa. Ijoollee isaati. Baddeessa olluma keeti. Baddeessi kee biyya jaalala. Baddeessi kee xinna naanneessite. Yaa. Eessa jiraatta? Soddaa keeti soddaa keeti. Eessa jiraatta? Ammaaf karaa alaa kanan jiru. Ala keessa. Ameerikaa. Biyya Gosa geeleen gosa ala teekalee keessa dhufte san. Ameerikaa. Haa? Biyya geeleen teekalee dhufte san. Maasha Allah. Xintiidha jechuuti. Akkasii. Heerumte? Ee alhamdulillah. Duba maal godhu dhufte yaa bareedduuti yeroo si? Isuman dubbisuu dhufe aboo zamanoo keenya aboo. Jaarsas ni qabda. Hayniin qaba akka ajaa'ibatti. Duuba maal dhabde alhamdulillah jettu maaliif biizii nu goota rabbii. Obboleessa obboleessa sin barbaada gaa. Ajaa'iba. Nama Mee waa viidiyoo fedhu kana Ameerikaa akka jirtu adda baafadha. nama waa fedhu qofa dubbistaati maal? Wayii soqu jira bar namaaf wayii soqu jira. Hin soqin gaati maali waa qabdan ta'u? Naafii miti. Rakkata hedduu jira kaas jira ta'ee na laala. Isin fi argannaan nama quban qabdanii. Lakki ni so'inaafi ni barbaannaafi. Waliin so'inaaf maasha Allah. Inshaallah. Adaamaa Iddoo kana- dhuftaami ati?